dhugaan siin jedhetti yaadee hin goone waan hamaan irratti raawwachuuf ture. Homaa miti. Kana duuba wanta tokko akka jiru shakkiin qabu. Abbaas eessa jira? Abbaas as hin jiru. Yeroon baay'ee deemee jira bar. Gooftaa ko. Maaltu uumame? Gooftaa ko seeraan dhufee namoota sana hunda reebe. Asii deemuu qabda. Balbala sana dura namoota baay'eetu jira. Abbaas! Teelaas fiigi. Hammammaatti osoo natti mul'atiin amma immoo gargaarsa na gaafattaa? Harmee maaloo dhiisi amma yerootti seenaa darbee haasofnu miti giiftii ko. Amma waanan jedhu qofa godhi sana booda waan barbaadan siif godha. Namicha nan wayyoo qabi Rustam sun maalinni qawween kun eessaa dhufe dhaabii waan dogoggoraan hojjetiin. Osoo nani lubbuun jiru akka ati ajjeessa osoo hin beeke silaa namoota na yaalaa turan sanaan akka garaa koo keessatti si ajjeesanii itti hima ture Abbaas. Ana sun raawwadhee wayya. Waan kanatti dhuma gochuun qabanii jireenya kootiif dhimma hin qabu. Namicha abaaramaa kana garuu dhabamsiisuun barbaada. Sarahaat maaloo si kadhachaan jira. Sarahaat dhiisi. Sarahaat maaloo yakka ajjechaa keessa galiin. Zumurri takko gara konkolaataa geessi. Natti dhukaasi ilma koo. Dhukaasi waan kana haa xumuru.